Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota maatiiwwan chaanalii Ijaarraa Mobile Appii jirtan? Arras akkuma ka dabare wajjin dabarsine barumsa ajaa'ibaan qabadhee dhufee. Barumsi kun gaa akkamitti silkii Samsungii feene harkaa qabannee gara iPhone 13, gara iPhone 14, 15 jijjiirachuu dandeenya kayyoo irraa. Egaa hanga dhuma viidiyoo kanatti yoo hojii turtan barumsa gahaa argattan jeetii yaada. Wajjin turtii gaarii. Hayyee, egaa walitti deebinee egaa kan jirru jalqaba irratti egaa iddoo aappii irraa buufatan Play Store irra ni galtu. Play Store namni hundinuu ni qaba jeetii yaada. Play Store irra ni galtu. Eega kanatti Play Store irra galteen booda iddoo search for apps bakka iddoo irratti gosa kaaf click ni gootu. Bakka sanarratti iPhone 13 jettee barreessita jechuudha. iPhone 13 jeetiin barreessa. Eegan kanatti searching godhe booda kunoo ani iPhone 13 hedduu isin dhufa. Isa kana keessaa kana filattaa jechuudha. Hayyee, amma eega kana filanneen booda install gooteeti, eega inni isinii bu'e booda open gootaa jechuudha. Eega open gootee haala kanaan kaameraan storage waa hundinuu haali dawwaliin isiitis akka iPhone dawwalamuu feetaatti eeyyan jennaan ayi gad goona. Hayyee, gaa amma asirratti allow goona, hayyama nu kennetti. Hayyama nu kennaaf jechuudha. Ammallee ayi gadi tanatti deebisnee tokko tokkaaf click goona jechuudha. Eega kanatti xuyineen booda karaa hayyamatti nu argiti, hayyama kan naaf jechuudha. Ammallee deebinee aappii ammaan tana gad buusne kana barbaanneeti hayyama kan naaf jechuudha. Dhiifama. Aappii kun argan jira. Aappii kanarratti achi on goonaa jechuudha. Hayyeega kanatti on gooneen booda ammallee I agree nu fiddi. I agree ni tuutan immoo yoo ishiin hin taane skip gootanii bira dabartu jechuudha. Hayyeega ammaa kunoo get start bakka iddoo tokko tokkaaf click ni gootu. Karaa iPhone nuuf jijjiiramaa jirti jechuudha. Obsannee eeggattu. Ammallee jechuudha, rightii kanarratti dhuftee create iddoo iddoo tokko tokkaaf click ni gootu. Akkaataa itti fayyadama isaati set as defaultetti defaultii jiran galchuun irraa xuyina. Akkaataa itti fayyadama isaati si agarsiiftu kunoo akkanatti ayyee waa hundaa nu agarsiisu jirti. Eega akkana gooneen booda kunoo waa hundaa nu agarsiiftee jirti. Amma silkiin teenya karaa iPhone jijjiiramtee jechuudha. Hayyeega asumaan kunoo iddoo bakka chaarjii itti ilaalan asumaan nu fiddi. Kunoo ni gaddan jedhi yaada, iddoo chaarjii itti ilaalanis osoo maa hin laffaane, osoo gubbaa gad harkisuuf kan hin qabne, gaman akkatti karaa gaman akkanatti oofuudhaan chaarjii fi suuraalee ammaan tana jalqaba silkii keessatti ammaan tana kaafamte ni gartaa jechuudha. Hayyeegaa gizee gubbarraa gad harkisunus haala kanaan iPhone mana fiddi. Ammallee kunoo iPhone mana fiddeerti. Irraa dhoyina ammaa eega kanatti irraa dhoyineen booda karaarras yoo qayyarachuu barbaadde kun ilaala, kalara ajaa'ibaati. Kunoo Samsung irraa gara iPhone nuuf qayyaramtee jirti jechuudha. Karaa Samsung irraa gara iPhone qayyaramtee haala kanaan iPhone itti deeffannee silkii keenya, moobaayila keenya akka ajaa'ibatti itti fayyadamna isiniin jaa. Barumsa kanaa kun yoo isin tole chaanaalii koo Jaarraa Moobaayilii subscribe godhaadha. Hanga barumsa kanaatti godh deemnu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nageetu naaf jiraadha.